Egaan gama qorannoo qonnaatiin fudhannee yeroo laalle akkuma jalqaba kaasuudhaaf yaaletti tarsimoo misooma qonnaa yookaan misooma baadiyyaa keenya galmaan ga'uudhaaf hudhaaleen misooma qonnaa keessa jiran maali kan jedhu qorattoonni keenya qoratanii bara kana qofa sanyii haaraa 24 qorannoodhaan argachuudhaan sanyii bu'uuraa kan jennu kara kuntaala 1700 baay'atee qaama laallatuuf akka darbu ta'eera. Qorannoo haaraa 2300 ol gaggeessuudhaan kara 4800 fooyyessuun qorannoodhaan argameera. Akkasuma kansila inisheetivii muduraalee jennee tokkaasne baananaa tishuu kalcharii cuucii qurxummii cuucii lukkuu haadhoo kanniisa raaddeen fooyya'oo korbeessaa fi hoolaa fooyyaa kan qorannoodhaan argame dhiyeessuu irratti kan argamu. Kuni keessattuu mana maree kilaastara qonnaa kan jedhamuun laalamee yeroo adda addaatti mirkanaa'ee akkaataa agroo ikoloojiin Oromiyaa qabduun kan gadi bu'ee babal'achaa jiru ta'uu isaati. Gama misooma jallisiitiin akkuma sila gubbaarratti kaasee misooma qamadiitiifis haa ta'u jallisiiwwan biraatiif bara kana qofa ji'oota 9 dabarsine kana keessatti paampiiwwan 20,000 ol rabsamanii hojiitti galaniiru. Piroojeektiiwwan jallisii kara ibbaatti lakkaa'aman mootummaa fi sagantaalee adda addaatiin hojjetamanii eebbaaf qaqqabaniiru. Hojii keessas galaniiru fayyadamummaa uummataas mirkaneessaa kan jiran ta'uu isaati. Akkasuma immoo horsiisee bulaa keenyaaf kan ta'u nyaata dhiyeessii beeladaa furuudhaaf marga toonii 265 ol rabsuun danda'ameera jechuudha. Gama faalama qilleensaatiin keessattuu damee bosonaatiin uummanni keenya akka fayyadamuuf faalamni kaarbaniin gadhiifamu akka to'atamuuf kara kaarbanii toonii miliyoona 12.4 hir'ifamee akka addunyaatti sartifikeettii argannee jirra jechuudha. Gama biraatiin alergee albuudaa laalchisee albuudni sookon kiloogiraamni 593 ekspoortii akka ta'uu fi doolaarri Ameerikaa kanarraayis miliyoona 592.2 argachuun danda'ameera. Dhiyeessii galtee biyya keessaa dhiyeessii albuuda industirii karoora dhibbeentaa 100 ol akkasuma immoo miliyoonaan toonii miliyoona 14.7 dhiyaatee jira jechuudha.